Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni amantaa Islaamaa hundi keessanuu kan addunyaa irratti argamtan, kan bikka garagaraa teessanii viidiyoo kana daawwachaa jirtan, baga ji'a Ramadaanaa, ji'a araaramaa, ji'a rahmanni Rabbii keessatti bu'uun isin gahee isin jecha. Egaa ji'a kana keessa warra kheyrii dalagatee Rabbirraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu jecha. Har'aan tana ganda Ab Guyyoo Waariyootti argamnaa. Inninis asumaanuu dhaamsa obboleeyyan isaatiif qabu baga itti isiniin gahee akka isiniin jiruun gaafachuu barbaada. Ab Guyyoo. Ayyee, ulfaadhi, galatoomi Abdii. Uummati Oromoo ka biyya keessaa biyya ala jirtan, baga ji kabajamaa, ji jaalatamaa, ji araarama guddayyaa Ramadaanaan sanga jedha. Armaan durallee erga ergachuu fedhe, viidiyoo TikTokii waraabuu fedhe, akka keessan kan hin beeku lakkise. So Abdii, waan dhuftee na odeeffatteef ulfaadhi, galatoomi, galata guddaa qabda. Uummati keenya cuftinuu baga milkiin geettanii, Rabbi nuu laafsin jedha. Aamin, aamin, aamin. So akkasanii hundi keessanuu bikka jirtanitti.